hanga footoodu misoomni qarqara lageenii kan Inxooxxoo hanga qacanee jiru rakkoolee saamicha dabalatee kanneen biroo kanaan dura mudachaa turanii furmaata fideeraa jedhan jiraattonni naannawichaa. Nageenya bulchiinsa sablammii Oromoo waareessuuf humna callisaa jiru cimsuun akka barbaachisu bulchaan olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Ahmad Alii himan. Ashama harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshin Amikoo Burkutaa Qophii Afaan Oromoorraa oduulee keenya har'aa qabannee dhiyaanneerra. Oduulee kanneen waliinis ana Dammaqa Warqooti. Jalqaba irratti oduulee gaggabaaboo guyyaa har'aaf eebbisee Dassaalee qopheessitee daawwannee walitti deebina. የተፎካካሪ ፓርቲዎች ወደ ምክር ቤት ወደ ፓርላማ መግባት በጣም ከፍተኛ አስተዋጽኦ አላቸው። በአንደኛ ደረጃ መንግስት የሚያከናውናቸው የልማት ስራዎች፣ የዲሞክራሲ ስርዓት ግንባታ ስራዎች እና የመልካም አስተዳደር ስራዎች ላይ ድምጽ ይኖራቸዋል ወይም ተጽዕኖ ማሳደር ይጀምራሉ ማለት ነው። ፊለኖ ወሊገላ ቶርበፋ ከናን ፓርቲሌን ሲያሳ dorgomtoota ta'an hedduun gara mana mariitti seenuun isaanii adeemsa ijaarsa biyyaa keessatti gahee isaanii akka cimsatan balbala kan saaqe ta'uusaa hayyoonni ibsan. Paartileen kunniin dantaa biyyaalessaa fi dhimmoota biyyaalessaa irratti paartii badhaadhinaa waliin caalaatti dhiyaatanii akka hojjetaniif haala mijataa kan uumu ta'us hayyoonni ibsaniiru. Hayyoonni kunniin bu'aa filannichaa ilaalchisanii akka jedhanitti filannoon kun Itoophiyaan gara dimokiraasii fooyya'aatti akka ceetuuf bu'uura guddaa kan kaa'edha jedhaniiru. Manni marii paartilee adda addaa irraa walitti dhufee jiraachuun isaa sadarkaa ijaarsa dimokiraasii bilchaataa kan agarsiisudha jedhanii kunis mana marichaa keessatti bakka bu'ummaan paartilee hedduu akka jiraatu gochuun heddumina yaadaa keessummeessuuf carraa uumuusaa dubbataniiru. Dabalataanis dhimmoota dantaa biyyaalessaa eegsisan irratti paartii mootummaa ijaaruu fi paartileen siyaasaa dorgomtoota ta'an caalaatti walitti dhiyaatanii waliin akka hojjetaniif balbala kan saaqedha jedhaniiru. መመረጥ ከሌላው ተሽሎ መገኘት ነው። ህዝቡ እምነት መጣሉን ነው የሚያሳየው። እጅግ ያልተግባባንባቸው ጉዳዮች ላይ ማህበረሰቡ እንዲመክር ምሁራኖች፣ የፖለቲካ ፓርቲዎች፣ መንግስት፣ የሲቪል ማህበራቱ፣ በአክቲቪዝም ላይ ያሉ ሰዎች፣ ገበሬው፣ ሴቱ፣ ወጣቱ፣ አካል ጉዳተኛው እነዚህ ሁሉ እንዲመክሩበት ለማድረግ ነው። አጀንዳውን ሰደተን መሪ ቢያለሰ ኢትዮጵያቲፍ አደባን rakkoolee gadi fageenya qaban irratti gadi fageenyaan mari'achuu fi furuufis kan dandeessan ta'uu isaanii pirezidaantiin mana maree dhaabbata hawaasa siivilii Itoophiyaa Ahmed Hussein ibsan. Koomishiniin marii biyyaalessa Itoophiyaa ajandaalee marii biyyaalessaaf dhiyaatan keessaa ajandaawwan gurguddoo 8 waxabajji 17 2018 ifa gochuun isaanii yaadatama. Ajandaawwan gurguddoo kunneen irrattis mariin hunda hammataa fi hirmaachisaa ta'ee adoolessa 8 2018 jalqabee Addis Ababaatti geggeeffamuuf irratti mariin ni taasifama. Pirezidaantiin mana maree dhaabbata hawaasa siivilii Itoophiyaa Ahmed Hussein mana marichaa wixinee labsii koomishinii marii biyyaalessaa ijaaruuf dhiyaate irraa jalqabee hanga ammaatti gahee isaa olaanaan gumaachaa turuusaa yaadachiisaniiru. Mariin biyyaalessaa kun kanaan dura adeemsa ijaarsa sirna mootummaa keessatti hanqinaalee uumanii kan darban murteewwan dhuunfaa seenaa isaanii jijjiiruuf carraa seenaa guddaa ta'uu isaa ibsaniiru. Rakkoolee yeroo ammaa biyyattiin keessa jirtuu fi ajandaawwan filataman kan wal siman ta'uu isaas dhaamaniiru. Muuxannoo biyyoota rakkoolee isaanii hedduu mariidhaanii kan irraa fudhachuun waliigaltee gaarii irra ga'uuf waliin hojjechuun akka barbaachisus ibsaniiru. ይህች ሀገር ለሁላችንም የምትበቃን ሆኖ ሁላችንም ደግሞ በዚህ ሂደት ውስጥ የራሳችን ሚና ኖረን አገራችንን በአንድ ምንወድ አገራችንን በአንድ ምናከብር ዞሮ መግቢያችን የሆነባት አገር ኤክስፔክት አደርጋለሁ። በነበረው የጸጥታ ችግር ብዙ አይነት ዩኒፎርሞች ለተለያዩ አካላት እጅ ውስጥ ገብቷል። ስለዚህ አዲስ ዩኒፎርም ስናመጣ ህብረተሰባችን ማወቅ አለበት። ፖሊስ ደንቡም ህጉም ስርዓቱም እንደዛ ነው እና አንዱን ስርዓት ዛሬ እሱ ነው የፈጸመው እና አሁን በሪፎርሙ ማግስት ሁሉም በየቦታው የማስተዋወቅ ስራ በተሳካና በሚያምር ሁኔታ ተከናውኗል። qajeelchi walii galaa olaanaa poolisii naannoo Amaaraa uffata seeraa kanaan dura waggoottan darban keessa tajaajila irra oolaa ture
uffata seeraa haaraatiin bakka buusuu isaa beeksiseera. Koomaandariin olaanaan qajeelcha waliigalaa poolisii naannoo Amaaraa Koomishinarri Jeneraalaa Dr. Zalaalam Mangistee akka jedhanitti uffanni seeraa haaraa kun raayyaa poolisii biratti baay'ee kan jaallatamedha jedhaniiru. Rakkoo nageenyaa kanaan dura turerraa kan ka'e uffata seeraa gosa hedduu ta'an tajaajila dhimma dhuunfaaf oolaa akka turan heeraniiru. Amma garuu uffanni seeraa sadarkaa isaa eeggatee qophaa'ee sirna isaa eeggatee hawaasaaf akka beeksifame kaasaniiru. Uffanni seeraa haaraa kun kan irratti hundaa'ee uffata poolisiin naannichaa waggaa 15 dura itti fayyadamaa ture irratti ta'uun isaas ibsameera. Uffanni seeraa haaraa kun kanaan duras hawaasa biratti baay'ee jaallatamaa akka ture seeraniiru. Waggoottan darban keessaa uffata seeraa ture sadarkaa isaa eeggatee bakka buusuun kun qaama hojii poolisichaa ta'uusaa koomaandarichi dubbataniiru. Bulchiinsa magaalaa Sanbateetti dhimmoota nageenyaa haala yeroo fi tokkummaa uummataa irratti mariin bal'aa fi gadi fageenya qabu gaggeeffameera. Marii kana irratti jaarsoliin biyyaa, abbootiin amantaa, dargaggoonnii fi bakka bu'oonni uummataa fi ga'ee qabeessonni magaalichaa argamaniiru. Sanadni ka'umsa marii kanaa itti gaafatamaa damee siyaasaa paartii badhaadhinaa magaalaa Sanbatee obbo Maammed Ahmadiiniin dhiyaate irratti mariin bal'aan taasifameera. Nageenya keessoo fi hollaa cimsuu, tokkummaa uummataa tiksuu, misoomaa fi guddina magaalaa Sanbatee saffisiisuuf harka wal qabachuun murteessaa ta'uun irratti mari'atamee rakkoo kamiyyuu karaa marii seeraa fi nagaan akka furamu, jibbinsii fi walitti bu'iinsi akka hin uumamne ergaan darbeera. Sagantaan ashaaraa magariisaa gabbina biyyoo fooyyessuu fi sirna akkoo sirreessuudhaan oomishaa fi oomishtummaan akka dabalu gochaa jiraachuu Daarikteerri olaanaan Inistituutii Ce'umsa Qonnaa Dr. Mandaafroo Nugusee ibsan. Sagantaa ashaaraa magariisaa baranaatiin mata duree abdii haa dhaabnu jedhuun sadarkaa biyyoolessaatti biqiltoota biiliyoona 8 dhaabuuf karoorfamee gara hojiitti galameera. Dr. Mandaafroo Nugusee akka jedhanitti sagantaan ashaaraa magariisaa gabbina biyyee dabaluudhaan sirna akkoo sirreessuun bira darbee kanneen akka avukaadoo, maangoo, muuzii fi paappayaa fa'aa biqiltoota fuduraalee dhaabuun faayidaa dinagdee olaanaa argamsiisaa akka jiru heeraniiru. Kanaafuu sagantaa ashaaraa magariisaa baranaattiin damee qonnaa keessatti humna dinagdee guddaa uumuu kan danda'an biqiltoota fuduraalee bal'inaan dhaabuu irratti xiyyeeffannoo addaa kennanii hojjechaa akka jiran ibsaniiru. መጪው ክረምት ሁሉም ሰው እኔም የዛ አካል ነኝ በማለት እነዚህ የተዘጋጁትን ችግኞች እንዲተክል ሲተክልም ደግሞ በጣም ኃላፊነት በተሞላው መልኩ ውጤታማ እንዲሆን ማድረግና ተከታትሎ ደግሞ ውጤቱን እንዲያይ ያንን ማስተላለፍ ፈልጋለሁ። kabajamtoota daawwattoota keenya amma immoo oduulee gara bal'inaan qabanneetti ceena. Misoomni qarqara lageenii kan Inxooxxoo hanga qacanee jiru rakkoolee saamicha dabalatee kanneen biroo kanaan dura mudachaa turaniif furmaata fideeraa jedhan jiraattonni naannawichaa. Kumee Balaayii dabalata qabdi. Akkuma yaadatamu kanaan dura bakki kun bakka akkas ta'anii aara garfatan, bakka itti bohaaran, bakka itti qabbana argatan osoo hin ta'in bakka asiin darbuun illee funyaan nama qabachiisu ture. እዚህ አካባቢ አሁን ከዚህ በፊት የነበሩት naannawni kun kanaan dura hojiin qarqara lageenii jiraachuuf kan hin mijannee ture. Manneen yeroo ilaalaman illee nama sodaachisan. Kutaalee hawaasaa bakka tokkotti walitti qabamanii jiraatan akkasumas ce'uuf illee hin dandeessisu kan nama sodaachisu ture. Jiraattonnis balfaa xuraawaa garaagaraa achumatti gatu ture. ነዋሪውም እዛው ጋር ሆኖ ቆሻሻውም እንደዛው ነበር የነበረው። ሰው ተደራጅተው 6 7 5 ምናምን ሆኖ ካልሆኑ namni gurmaa'e 5 fi 6 ta'ee deemuu baannaan ni saamamaayyuu eenyuu siifin qaqqabu poolisiitti himanillee qaqqabuus rakkisaadha. Bakka walga'iinsa yakkamtootaa ture dhimma tokkoof asitti yoo sitti dhihe ceehuu hin dandeessu buluu malee. እዚህ ሆነ ቤት መዛ አካባቢ ሆኖ አሁን እዚህ በጉዳይ ብታመሽ ልታደሩሉ ትችላለህ። አመከሩ ሱን ጅጅራሜራ ሚሶማ ለጌኒ Inxooxxoo hanga qacanii madaana lamitti jedhamee kan beekamu. በጣም አሪፍ kun baay'ee gaariidha. Ani amma ijoollee koo torbanitti yoo xiqqaate si'a 2 fidee nan dhufa. Kan saamus yaada isaa jijjiira malee saamee bakka itti miliqu hin qabu. Fuulletti saaxilama bakka ifaa waan ta'eef as dhaabbadhee yoon waammadhe namni na dhagaa. Kanaafuu daandiin saamtotaa kan cufame natti fakkaata. ስለዚህ አሁን ለዘራፊዎቹ መንገዱ የተዘጋ ይመስለኛል። አሁን ግን በሚገርሙ amma garuu haala nama ajaa'ibsiisuun hojii gaarii kan Itoophiyaa ibsuu danda'u bakka kanatti hojjetameera. ኢትዮጵያን የሚገልጽ ስራ እዚህ ጋር ተሰርቷል ነው ማለት
Egaa naannoon kun hojii misooma koriidarii fi qarqara lageenii keessattuu hojii misooma qarqara lageenii Inxooxxodha hanga Piikookii jiru keessa iddoo isa tokko sararuma sanarra kan jiru jechuudha. Maqaan addaa isaa naannoo Maqaxxaa jedhamee iddoo beekamudha. Asii jalqabee guutuu isaa hanga Madaalamii taabota Madaalamii jirutti guutumaa guututti hojiin qarqara lageenii hojjetamee jira. Egaa kana dura naannoon kun maal fakkaata inni yoo ilaallu guutumaa guutuu haala mijataan iddoo ittiin turredha naannoon kun. Haalli jireenya hawaasaa naannoo kanaatis baay'ee rakkisaa kan ta'edha. Keessattuu ibsaa infraastrakcharii adda addaa galchuudhaaf baay'ee rakkisaa ture. Ibsaa galchuudhaaf, bishaan galchuudhaaf, hawaasni keessattuu tajaajila hawaasaa kennuudhaaf iddoo rakkisaa iddoo ture waan ta'eef waan sana guutumaa guutuutti geeddaruudhaaf kan hojjetame. Inni lammataa haala nageenyaa naannoo kana ture. Qarqara lageenii naannoo kana jiru balfa adda addaatiin kan guutamedha. Guutumaa guutuu immoo mukkeen adda addaatiin kan guutamedha. Haala nageenya naannoo kana eegsisuudhaaf baay'ee rakkisaa ture. Inni kan biraa namoonni naannoo qarqara lageeniitti dhiyaatanii jiraachaa turanii naannoo kanatti yeroo adda addaatitti lolaan yeroo dhufe dhiibban adda addaa irra gahaa ture. Gama fayyaatiinis immoo yoo ilaalle fayyaa namootaa eeguudhaaf baay'ee rakkisaa ture naannoon kun jechuudha. Naannoo qarqara lageeniitti xuraawwan adda addaa asuma keessatti gatama. Bineensonni adda addaa yeroo du'an fidanii as keessatti gatu. Xuraawwan mana namootatti illee bahu, xuraawwan dhaabbilee adda addaa keessaa bahu, manneen fincaanii adda addaa kanaan wal qunnamanii waan turaniif haalli naannoo kana ture baay'ee rakkisaa ture jireenya hawaasaatiif jechuudha. Egaa bakki kun haala gaariin, haala nama hawwisiisuun, haala nama bohaarsuu danda'uun bakka sammuun keenya itti boqotu, bakka qilleensa gaarii irraa argannu. Naannoonni lageenii akkasumas lageen bishaan illee dabalatee ta'e guutumaa guutuutti qulqulluu akka ta'uuf bifa haaraadhaan bifa kanaan bareedee hojjetamee jira. Godina Buunoo Beddelleetti sagantaa ashaaraa magariisaa bara kanaa mata duree abdii hadhaabnuu jedhuun eegalamuu isaa qajeelchi qonnaa godinichaa ibse. Odeeffannoo kominikeeshinii godina Buunoo Beddellee nuuf ergee Bisee Dassaalee dabalata qabdi. Godina Buunoo Beddelleetti sagantaan ashaaraa magariisaa bara kanaa mata duree abdii hadhaabnuu jedhuun eegalamee jira. Bara kana godinichatti biqiloota gosa adda addaa miliyoona 200 ol lafa hektaara 48 irratti dhaabuuf hojjetamaa akka jiru waajjirri qonnaa godinichaa beeksiseera. Qaamoleen hawaasaa aanaalee Gachii fi Boorrachaas biqiloota waggoota dura dhaabaniin fayyadamoo ta'uu isaaniitiin bara kanas biqiloota garaagaraa dhaabaa jiraachuu himuun biqilaa kanas kan kunuunsan ta'uu himaniiru. Biyyi kun kan isiin ittiin guddachuu dandeessu, kan isiin addunyaa ittiin dorgomuu dandeessu yoo ashaaraa magariisaa dhaabde jijjiiramni qilleensaa fi haalamni qilleensaa akka hin argamneef guddinni kanaan argama jechuudhaan sababa mootummaan jijjiiramaa ashaaraa kana kaa'eef nus jalqabbii kana arraasitti jalqabne jechuudha. Ashaaraan magariisaa margas lafas biyyoos akka hin dhiqamne baay'ee isaanii gargaaree kanaan duras itti fayyadamne waan agarreef ammas immoo ashaaraa magariisaa kana dhaabuudhaan waan bal'aa waan guddaa gammachuu guddaan nutti dhaga'ame. Bosona kunuunsuudhaan bishaan kunuunsuudhaan tabba akka hin dhiqamne gochuudhaan gammachuu guddaan nutti dhaga'amee jira. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa godinichaa obbo Geetawun Guuttataa godinichatti bara kanaa hojii eegumsa biyyee fi bishaanii hojjetamaa ture milkeessuuf biqilaa adda addaa miliyoona 213 buufata biqilaa 556 irratti qopheessuun aanaalee godinichaa hunda keessatti dhaabbii biqiltuu eegaluu isaanii himaniiru. Bara kana akka godina keenyaatti naannoo buufata biqilaa 556 irratti biqilaa miliyoona 213 qopheessinee lafa hektaara 48 irratti dhaabuudhaaf guyyaarraa akka godina keenya aanaa hunda keessatti ganda hunda keessatti dhaabbii isaa jalqabnee jirra. Biqiloota kana keessaa naannoo parsantii 30 kan ta'u biqilaa dual purpose tree jedhamanudha kan nyaata namaatiif oolan faayidaa adda addaatiif oolan kan dhaabaa jirru. Bulchaan godina Buunoo Beddellee obbo Amaandanuu hojiin ashaaraa magariisaa waggoottan darban hojjetamaa turaniin maddoonni bishaanii goganii turan deebi'anii burquu isaanii himuun hojiin ashaaraa magariisaa carraa hojii bal'aa dargaggootaaf uumaa jiraachuu ibsaniiru. Hojiin ashaaraa magariisaa jiruuf jireenya hawaasaa fooyyessuu keessatti gahee guddaa waan qabuuf hawaasnis itti amanee kaka'umsa guddaan dhaabbii fi kunuunsa biqilaa irratti dammaqinaan hirmaataa jira jedhaniiru. Bara kana akka godina Buunoo Beddelleetti boontoo
abdii dhaabuu jedhuuni keessumaa inisheetiiviiwwan muummeen keenya ministeeraa yoo xiqqate bara 2011 bocan sana giddu galeessa godhate yoo xiqqate waggoottan torban dabarsine kana keessa gara biqiltuu biiliyoona tokkotti siqu dhaabneeti jirra. Biqiltuun biiliyoona tokkotti siqu kun yoo xiqqate lafa hektaara 204 ol irratti yeroo ammaa kana dhaabatanii fayyadamummaan uummata keenyaa gama hundaan mirkanaa'eeti jira. Fayyadamummaa uummataa qofa mirkaneessuu darbee tokko eegumsi biyyoo bishaanii keessumaa biyyeen keenya gabbataa akka ta'u bishaanonni marganii turan waggoottan torban dabarsine kana keessa maddoonni gogee turellee bakka itti deebi'eeti kan jiru. Gama biraatiin hojiin ashaaraa magariisaa kun wabii carraa hojii uumuu ta'ee yoo xiqqate dargaggoonni keenyaa fi hojii dhabaan hedduun carraa kanarraa fayyadamaati kan isaan jiranii. Bulchiinsa magaalaa Kamiseetti hojii investimentii fi indaastirii babal'isuun hawaasa naannawichaa fayyadamaa taasisuuf hojjetamaa jiraachuu waajjirri investimentii magaalichaa ibse. Gabaasa Fayyaraa Maammuuf dabalata qabna. Bulchiinsa magaalaa Kamiseetti hojii investimentii fi indaastirii babal'isuun hawaasa naannichaa fayyadamaa taasisuuf hojjetamaa jira. Warshaa daakuu qamadii Laziz bara 2008tti hojii kan jalqabe yommuu ta'u, hawaasa naannawichaaf gama carraa hojii uumuu fi qaala'insa jireenyaa tasgabbeessuu keessatti faayidaa guddaa kennaa jira. Gatii madaalawaatiin warshaa daakuu Laziz irraa fayyadamaa akka jiran kan ibsan jiraattonni carraa hojii uumuu fi qaala'insa jireenyaa tasgabbeessuuf warshaaleen biroos ijaaramuu akka qabanis ibsaniiru. Maqaan kiyyaa Liyyar Bayan Baarumeyyaa. Artumaa Fursee, Ganda Fursee. Asitti ogaadhumne gatiin isaan hoggaa bakka biraan asirraa fuudhanii suuqatti gurguranii suuqarraa binnee itti fayyadamuudhaaf nuti daama. Akkasaniin asii dhufnee hoggaa si bitanne gatiin isaati astaatii qaba. Faayidaa nagaan hawaasa asirra zoonii akka zoonii keenyatti haa faayidaa irraa qabna jechuun maana. Akka zoonitti kunkaan kana caalee abbiin oduutu takkame akkuma isatti akkuma hawaasi bal'atti nu fayyada. Amma isa daakuu nu dhiyeessee kun akkuma kana abbaa qabeenyaati waliin akkuma nasa zeetiitis wanniitis akkuma nu dhiyeessee akkuma kana fakkaatu waan bakka fageenya sanitti barbaadu san asumatti nu dhiyeessee akka hawaasi nu roodinnatiin nurra dhaabbatu nu godhuu barbaanna. Warshaa daakuu qamadii Laziz keessatti hojii gaggeessaan humna namaa kan ta'an obbo Hussein Mahammad akka jedhanitti warshichi namoota 34 ta'aniif carraa hojii uumuusaa fi qonnaan bultoota naannichaa irraa galtii warshaaf ta'u argachaa jiraachuu ibsuun kanaanis warshichi hawaasa naannichaatiif oomisha isaa gatii madaalawaatiin dhiyeessaa akka jiru ibsaniiru. Warshaan kun kan jalqabe akka lakkoofsa Itoophiyaatti 2008 irraa jalqabeeti. Ijoollee yeroo sanarraa jalqabee namoota carraa nama 34f idileedhaan 14 digdama immoo yeroodhaaf kan qaxaramanii hojjechaa kan jiranii. Kanarraan baay'inaan tajaajila kennaa jira warshaan kun naannoo kanaaf. Keessattuu amma qotee bulaa naannoo kana kan jiran gatii daldaloonni iddoo biraarraa fuudhanii kan gurguran ala isaan piroomoot gochuudhaaf gatii itti dabaleetti gurguraan kan irraa bitu. Haaluma kanaan warshaan kun kiiloomeetira reediyas kiiloomeetira 100 kan ta'e fakkeenyaaf Sanbata haa jennu, Baatee haa jennu, Kombolcha haa jennu, Harboo haa jennu wanniidha konkolaataa keenya kan deemu kiraa hin kaffalan jechaadha. Haala kanaatiin tokko bu'aan isaa maali? Amma daldaltoota keenyas kan jennu gatii asirraa fudhatanii uummata gurgurtan kun xiqqoo ishee dabala malee akka ittiin guddisne. Kanaafuu firii isin buuneera jennee gorsa illee kennina. Bulchiinsa magaalaa Kamiseetti hojiiwwan investimentii fi indaastirii babal'isuun hawaasa naannichaa gama carraa hojii uumuu fi qaala'insa jireenyaa tasgabbeessuuf hojjetamaa jiraachuu waajjirri investimentii magaalaa Kamiseetti ogeessa kan ta'an obbo Abduu Hussein dubbataniiru. Akka magaalaa keenyatti haalli industiriiwwan adda addaa akka gara hojiitti galan hojiin hojjetamaa turee jira. Hagas mara haala barbaachisuun gara hojiitti galuu dhabuun isaanii beekama. Hordofii fi to'annoo taasifamaa jiruutiin immoo amma yeroo ammaa kanatti fooyya'insi gurguddaatu mul'ata jira. Akka magaalaa keenyaatti hojii dhabeeyyii hedduutu jira. Dargaggoonni hojii dhabaa hedduu jira. Kanaaf kana gara hojiitti galchuudhaaf immoo kan nu barbaachisu tokko faabrikaa fi industiriiwwan adda addaa akka magaalaa keenyatti babal'achuu qabu. Kana gochuudhaaf carraaqqiin godhamaatii jiru ni jira. Galmaan gahuu irratti rakkoon ni jira. Kana ta'us industiriiwwan yookiin immoo faabrikaawwan adda amma hojiitti galanii jiran kanatti fayyadamnee carraan hojii dargaggoota keenyaaf akka uumamu kuniiti jira. Fakkeenyaaf Laziz amma warshaan daakuu Laziz kun hedduu nu gargaarii jira. Carraa hojii uumuudhaan dhaabbatan gara 14 fi bahee idileedhaan kun immoo yeroodhaan kan
carraa hojii uumee jiru 20 waliigala gara namoota 34 kanaaf carraa hojii uumee jira jechuudha. Nageenya bulchiinsa sablammii Oromoo waareessuuf humna callisaa jiru cimsuun akka barbaachisu bulchaan olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Ahmed Alii himan. Eebba milishaa aanaa Dawaa Caffaa kilaastara Gulaatti gaggeeffameera. Imaam Ibrahim dabalata qaba. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Dawaa Caffaatti eebbi milishootaa gaggeeffameera. Eebba kanarratti hooggantoonni bulchiinsa sablammii Oromoo fi aanichaa hirmaataniiru. Milishoonni leenjii fudhatanii eebbifaman nageenya uummata isaanii eeggachuuf akka hojjetan eeraniiru. Dura jechuudha dura finxaaleeyyii kana jechuudha of keessaa baasuudhaan kan beekamu Walloo keessatti jiille tokkummaa qaban jaalala qaban walitti jaarramuu beekan walin ganan walin nyaachisan walin waraanan nuhis amma lammaffaan ammoo eenyu ta'uu jira jechuudha Guulaa Tsiggee. Kanaafu Guulaa Tsiggee lammaffaa ta'uu jira. Tooftaa kana ammoo eenyutu irraa fayyadamuu feera jirootaan irraa fudhatuu jira. Guulaa katamootis irraa fudhatuu jira. Baramaa deemuu jira. Bal'ifamuu jira jechuudha. Nuyi har'as borus makalaakaanis hin dhufu. Salaam kabbaariinis hin dhufu. Fulusiinis hin dhufu. Isaanoo hojii isaanii kaa'ee hojii isaaniitiif ta'uu qaban. Nuyi biyya keenyaaf ammoo du'uu qabna as keessatti. Jirra. Yoo nani qulqullaa'e ilmaan kiyya qulqullu. Yoo nani xuwaarata ilmaan kiyya xuwaaramu. Najasin hin tuqin jennaan qulqullaa'uu qabnaa qulqullaa'u. Kanaan waadaa walii galennaan bakka shaneen jiru. Shanee yoo ittiin deemnanne shanee wasana waan akka qabu wasanni keessan asii garagalaa jedhama. Jedhamuma kana. Shanee wasana qabu faannoo wasana qabu. Wanni ilma namaa ajjeesu, wanni niitii biraa ilmaan biraa gadi baasee nama ajjeesu, ulaarran nama ajjeesu, wanni ilmaan yatiim nama goosisu, wasana qabu. Halkanii guyyaa itti kufuu qaba namni. Halkanii guyyaa. Gandi kun sadan tokko taane akkuma amma kana kanatti yoo kan waliin jiraannu taate diinni tokko nu injifatuu hin danda'u. Kilaaseera kana qofaaf odoo hin taane akka godina teenyaatti bakka barbaachise kan hundatti waliin jirra isa jennu qabna. Kana qofaa miti. Diinni keenya shanee qofaa miti. Diina keessaa diina alaa wanta qabnuuf wanta barbaachise hundarratti maqaa Itoophiyaatiin wal bukkee dhaabbachuu barbaanna. Yaanni keenya yookiin saansalati keenya ganda kana sadan irratti kan dhaabbatu miti. Akka Dawaa Caffaa guutuutti wal gahee akka aanaa keenyaa wal gahee yeroo raate akka godina keenyaatti wal gahee hanga Mooyyalee irraa kaasee hanga Raayyaatti ijaarame tokko taane wal bukkee dhaabbachuudha kan barbaannu. Wal qooduu miti. Bulchaan olaanaa aanaa Dawaa Caffaa obbo Mahammad Geetaachoo milishaan aanichaa yeroo nagaa kan qotu yeroo rakkoo uummata cinaa kan dhaabbatu ta'uu isaa mirkaneessaniiru. Milishaan gaachana nageenyaati. Akkuma beekamu milishaan keenya yeroo nagaa kan dhukkaasu. Yeroo rakkoo mudate kan dhukkaasu. Yeroo nagaa kan qotatu. Kanaafuu qotee bulaan keenya milishaan keenya nageenya aanaa keenyaaf nageenya godina keenyaaf gaachana isa guddaa ta'uusaa hubatamuu qaba. Bulchaan olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Ahmed Alii gama isaaniitiin uummanni kilaastara Guulaa misoomaa fi nageenya isaa uummata mirkaneesse akka ta'e kaasaniiru. Humna walii ta'anii wal gurmeessanii wal ijaaranii wal dhaggeeffatanii gaafa socho'an fakkeenyi waliin jiraachuu fakkeenyi diina cabsuudha uummata Guulaati olitti bulchiinsa saba keenyaa keessatti argamuu hin danda'u. Humni kunis akka bulchaan keessa sinii kaase abdii godina saba keenyaa abdii mootummaa naannoo keenyaa humni har'a eebbifnu qofti rakkoo nageenyaa karaa kamiinuu dhufu bulchiinsa saba keenyaa irratti qolachuudhaaf humna gahaa ta'uu isaa irra deebiidhaan mirkaneessuun barbaada. Qaamonni nageenya booressuuf hojjetan gara nagaatti akka dhufanis dhaamaniiru. Warra halkan guyyaa biyya kana diiguudhaaf rakkoo biyya kanatti uumuudhaaf socho'us jalqaba jaalalaan waan mo'annuuf warri uummata kana keessa galee tabaayii uummata kanatti ta'e yoo dhufes karaa nageenyaa waan qabnuuf balballi nageenyaaf qabnu waan banamee jiruuf dhiifamaa fi araaraan kan simannu ta'uusaan isiniif toomsuu barbaada. Kanaan alatti milishaan keenya wabii uummata isaatii eegsifatuudhaaf nageenya waaressuudhaaf hirmaannaa uummata isaatii mirkaneeffatee yeroo kamiyyuu caalmatti warra nu keessatti harcaatee hafte
hattuu fi gantuu tabaayii uummata kana keessa jiru xaraarragee nageenya bulchiinsa saba isaatii nageenya aanaa isaatii ganda isaatii akka eegsifatu irra deebiidhaan adaraa isinii dhaamuun barbaada. Waajirri haqaa aanaa baatee sirna haqaa ilaalchisee ga'ee qabeessota gandoota garaagaraa irraa filamaniif leenjii kennuu isaa beeksise. Odeeffannoo kominikeeshinii aanichaaf Eebbisee Dassaalee ammas dabalata qabdi. Bulchiinsa aanaa baateetti waajjirri haqaa aanaa baatee deeggarsa baajataa UNDP irraa argateen haala deeggartoota seeraa, bu'uura seeraa, qabannaa dhimmaa fi haala walitti dhufeenya sirna haqaa ilaalchise ga'ee qabeessotaaf gandoota garaagaraa irraa filamaniif leenjii kennuu beeksisee jira. Qaamoleen leenjii kana fudhatan akka jedhanitti leenjiin deeggarsa waajjira haqaatiin isaaniif kenname leenjii guddaa akka ta'ee fi rakkoolee dubartootaa fi daa'imman irratti ga'an furuuf kan isaan dandeessisu akka ta'e dubbataniiru. Kana malees qaamolee dhimmi ilaallatu waliin gadi bu'uun hawaasa isaaniif akka hojjetan kan isaan taasisuu fi rakkoolee gandatti hiikamuu qaban gandumatti hiikuun akkasumas rakkoo gandaa ol ta'ee qaama dhimmi ilaallatuuf dhiyeessuun rakkoo hawaasaa hiikuuf akka hojjetan dubbataniiru. Akka leenjii fudhannetti ummatoota nu gargaaran wajjin wal mari'annee torbee lamaan wal agarree akka qorannoo gaggeessinu. Maal fakkaata? Yoo namichi lafa saamu yoo jiraate nama san qaama fakkaatu dhiyeessine kan furmaata kennu qaama seeraan wal qabate ta'uu qaba. Haqaan wal qabatee akka hojjennuuf leenjii fudhanne irratti ka'umsa godhanne koomitoota yookaan qaama garaagaraa leenjiin wajjin fudhatan qaama nu wajjin hojjechuu qabanii waliin hojii kana akka itti fufnu abdiin qaba. Leenjii yeroo hunda nu kennameen UNDP wal qabatee nu kennameen barnoota arganneen dubartoota miidhaan irra ga'ee waan adda addaa gama irsaatiinis irra ga'ee sun akka gara seeraa dhufu kan hikimina argachuu qabu fayyaa deemee akka argatu kan immoo achumatti ganda kan xiqqoo ta'e achumatti hiikkatu achumatti akka hiikkatu leenjii arganneen eeganaan booda immoo leenjii nuu kenname kana isa qabannee nagayaan immoo furuu fi warra humna ganda saniitii ol ta'e ol dabarsuudhaaf fedhii qabnaa dalagaa jirras ammas itti fufnaan jedha. በፍትህ ጽሕፈት ቤት የተሰጠነው የድጋፍ ስልጠና ትልቅ ስልጠና ነው። deeggarsi leenjii karaa waajjira haqaan nuuf kenname leenjii guddaadha. Asitti waan dhageenyee fi asitti waan baranne rakkoolee daa'immaniif dubartoota irra gahan gara hawaasatti gadi buunee furuudhaaf baay'ee irratti hojjenna. Rakkoolee kanneen furuuf leenjiin kun baay'ee nu gargaara jedhee yaada. Leenjii yeroo hedduu nu fudhanna. Leenjii kana kan adda taasisu immoo baay'ee nama jajjabeessa. Gara hawaasatti gadi buunee qaamolee dhimmi ilaallatu waliin ta'uudhaan akka nuti hojjennu nu taasiseera. ወደታይ ወርደን ማህበረሰባችንን ከሚመለከተው አካል ጋር በመቀናጀት ማለት ነው እንድንሰራ አድርጎናል። itti gaafatamaan waajjira haqaa aanaa baatee obbo Hindiris Mohammed akka jedhanitti leenjiin deeggartoota haqaaf gandoota irraa filuun fayyadamummaa dubartootaa yakkoota dubartootaa irratti raawwataman mirgi dubartootaa ganda irratti haala kamiin kabajamaa akka jiruu fi daa'imman mirgi isaanii yoo dhiibamu qaamolee kanaaf deeggarsaa fi tajaajila kennuuf beekumsi waan barbaachisuuf haala kamiin ragaan akka sassaabamuu fi iyyanni fudhatamuu qabu yakki yeroo raawwatamu garam akka qabamee deemamu leenjii bu'a qabeessa akka kennan dubbataniiru. Bakka bu'oonni uummataa kun yookaan community paraleksaan jedhamu kun keessaatu dubartoonni fayyadamummaa isaanii yakkoota dubartoota irratti raawwataman mirgi dubartoota haala kamiin ganda irratti kabajamaa akka jiru daa'imman dubartoonni mirgi isaanii yeroo dhiibamu kallattiidhumaan uummata keessa kan jiran qaamolee kana waan ta'eef qaamoleen kun isaaniif deeggarsa yeroo kennan yookaan tajaajila yeroo kennan beekumsa bu'aa qabeessa ta'een barbaachisa isaan beekumsa malee hojiin waan hojjetamneef amma leenjii kanaan duras kennaa turre garuu leenjiin kan amma kan duraan adda kan godhu hojii isaanii kana yeroo hojjetanii haala kamiin ragaan haala kamiin akka sassaabamu iyyanni haala kamiin akka fudhatamu yakki yeroo raawwatamu karam akka qabamee deemamu seektaroota mootummaa waliin qindoomina jiru haala kamiin akka jabeessan qindoomina jiru kanarra rakkoo maalii jirasa jedhus qabatamaan dhaabbifa leenjiitiin qophaa'e madirakii qophaa'e kana kennuun danda'ameera.
kabajamtoota daawwattoota keenya ammamoo tibbana miidiyaalee irraa odeeffannoo adda addaa qabatee Fayyeraa Maamoon as na biratti argama. Fayyeraa odeeffannoo tibbana miidiyaalee irraa qabattee daawwattoota keenyaan biraan nuuf ga'e. Tole galatoomii Dammaqa. Egaa odeeffannoo tibbana miidiyaalee keenya guyyaa har'aatii jalqabaatti yemmuu jirugaa manneen amantaa kiristaanaa Laalibalaa hambaalee yuuneeskoo keessatti kan filataman 5 keessaati daawwattoota guddoo addunyaatiin kan filataman keessatti isa jalqabaa keessaa tokko ta'uu sadhaga kan dhagahame Dammaqee keessumattuu amantoonni guddoon addunyaa immoo naanna'uudhaan maqaan isaanii keessumattuu kabajamaa fi beekamaa UN Grand Master jedhamuudhaan kan beekamtii qaban jechuudha. Madaallii iddoowwan daawwannaa baay'ee jaalatamoo ta'an keessaati 5 keessaati manni amantaa Laalibalaa tokko ta'uu sadhaga kan dhagahame keessumattuu akka dhaabbatni qorannoo Euronews ifoomsetti immoo amantoonni guddoon hambaalee addunyaa UNESCO kan baay'ee jaalatan jedhanii ka'an keessaati manni amantaa kiristaanaa kan Laalibalaa filatamaa fi isa guddoo keessaati isa 5 jedhaman keessaa tokko ta'eedha kan himame keessumattuu amantoonni immoo iddoowwan seenaatiin beekamoo ta'an kanneen akka Angkor Wat fi dallaa guddicha Chaayinaa Great Wall of China kan jedhamu achi keessatti isaan kanaan biratti kan fageenya guddaa dinqisiisaa fi bakka ulfinaa kan afuuraa ta'uu wajjin wal qabate kunis isa jalqabaa ta'uu sadhagaa keessumattuu biyya keenyaaf kun hawwata turizimii isa wajjin harkisa wajjin wal qabate illee faayidaa guddaa qabaachuu sadhagaa kan dhagahame. Dhugaadha Fayyeraan keessattuu mana amantaa Laalibalaan egaa keessattuu UNESCO irratti galmaa'uun isaa egaa umrii dheeraa lakkoofsiiti kan inni jiru kan wajjin wal qabatee akka odeeffannoo Euronews ifoomseen egaa daawwattoota idil addunyaa ta'aniin egaa filatamuun isaas odeeffannoon ni agarsiisa. Dhugaa keetiin keessumattuu kun immoo kan akka addunyaatti beekamtii qaban kan filatamuun isaa kun immoo turistiin biyya alaatii dhufanillee naannawa sanatti akka daawwatanii fi biyya keenyaaf illee galii guddaa argamsiisuu wajjin wal qabatee gaheen qabaatu olaanaadha keessumattuu hambaawwan kun jechuudha balaawwan uumaaf namtolcheedhaan isa mudachuu danda'an immoo qaamni dhimmi ilaalatu immoo isa kana hawwata turizimiidhaaf illee mijataa gochuudhaaf wajjin hojjetamuu qabus gama kanaan cimee akka itti fugaa dhaamsa keenyadha jechuudha nuti illee keessumattuu miidiyaaleen hedduun dhimma kanarratti gabaasa kan isaan jiran jechuudha. Odeeffannoo keenya isaa lammaffaatti yommuu ceenu kan tibbana miidiyaalee keenya irratti dhaabbanni mootummoota gamtoomanii weerara dhibee iboolaa kan Afrikaa doolaara biliyoona 3.6 akka baasuu danda'udha kan inni himame Dammaqe keessumattuu kana malees hojiiwwan dhibbaa hedduutti lakkaa'aman illee gama kanaan dhabsisuu danda'a jedhameera. Iboolaan keessumattuu naannawa Afrikaa keessatti erga mudateeti kaasichuudhaan Dimokiraatik Rippaabilik Koongoo keessatti erga mudateeti lubbuu namoota hedduus dabarsaati kan inni jiru kan namoota 1,000 ol kan inni irratti mul'ate isaan keessaa immoo namoonni 377 dhibee kanaan jechuudha kan lubbuun isaanii akka darbe dhagaan ni mul'isa. Fayyeraan asirratti dhukkubni kun keessattuu biyyoota kanneen akka Ugaandaa keessas namoota muraasa irratti egaa mul'achuun isaas odeeffannoon agarsiisaati kan inni jiru yeroo ammaa kana keessatti. Dhugaa keetti keessumattuu kan inni naannoo daangaa irratti babal'achaa keessumattuu akka dhaabbanni mootummoota gamtoomanii himetti immoo keessumattuu naannoo daangaa irratti kan Sudaan kibbaa wajjin wal qabate naannoo sanattis babal'achuu danda'a kan jedhamu Sudaan ni jira kan Ugaandaa keessatti immoo namoota muraasa irrattis argamuusaadha kan dhagahame kanaaf ogeeyyiin immoo carraawwan babal'achuu danda'a kana hir'isuudhaaf keessumattuu akkuma beekamu hojii hojjetamuu qaba dhibeen iboolaan akka agammaatti qorichi yookaan immoo dawaan isaaf argamellee kana jedhamee baasus garuu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii gama kanaan immoo dhaabbanni fayyaa addunyaas illee qorichoota yaalii taasifaman kanarratti akka kennaa jiru kan immoo naannoo Koongoo kanatti dhibichi naannoo hammaatti kanatti kennuuf akka jirudha kan inni dhagahamas jiru jechuudha. Odeeffannoo keenya sadaffaatiin immoo bulchiinsa Ameerikaa Kolaarooditti paartii Dimokiraatik bakka bu'uudhaaf dhalattuun Itoophiyaa Meelaat Kiroos filannoo kanaaf duraatti darbuu ishee kan dhagahame jechuudha. Ilaalchi siyaasaa Dimokiraatik Sooshaalistii jedhamuudhaan
kan qabdu gaa meelaat filannoo adeemsifameen paarticha keessatti yeroo dheeraadhaaf kan tajaajilanii Diyaana Daageet jedhamtu injifachuudhaan gaa kan isaan kan hin dhagahame jechuudha ijoo dubbii ta'aa jira gaa tibbana jechuudha miidiyaalee addunyaa garaa garaa irratti illee mo'achuun meelaat gaa paartichi yeroo dhiyootti immoo yeroo dhiyoositti filannoowwan injifannoo ishiin galmeessite keessaa tokko akka ta'es miidiyaaleen Ameerikaan gabaasa keessaa jiranii meelaat gaa paartii dimokiraatik kaadhimamtuu ta'uun yeroo itti aanu immoo paartii riippaabilikaa nama bakka bu'u waliin dorgomtee yommuu itti gaa kallattiidhumaan mana maree biyyattii akka garuu seeneetii paarlaamaa Ameerikaa keessatti seenuudhaaf egaa kaayyoo ishee gara fuulduraa keessatti kan isheen jirtu. Egaa dhugaa keettee keessumattuu filannoowwan Niiwuorkiitti adeemsifameen immoo gaa bakka buutonni paartii dimokiraatik yeroo dheeraadhaaf tajaajilan kaadhimamtoota biroo haaraan illee bakka bu'anii kan isaan jiranii guyyaa 8 keessatti immoo miseensa bakka bu'oota uummataa jechuudha waliin dorgomtee mo'achuun meelaat gara paartichaa yookaan immoo paarticha keessaati gara sadaffaa ta'uu isheeti kan dhagahame jechuudha kunis immoo keessumattuu dhalattuu Itoophiyaa ta'uun ishee immoo seenaa kanas adda taasisaa jechuudha kanaaf keessumattuu lammiin biraa taatullee keessumattuu dubartoota biroofillee fakkeenyummaa guddaa ta'uu siyaasa Ameerikaa keessattis egaa akka isheen hirmaachuudhaaf dhugaa kee jettee waan hedduu jijjiiruu danda'a jechuudha. Odeeffannoo tibbana miidiyaalee isaa xumuraatiin egaa US fi Iraan walii galtee nagaa waaressuudhaaf marii teeknikaa geggeessaa akka jiran kan dhagahame jechuudha dammaqee keessumattuu US fi Iraan egaa walii galtee nagaa yeroo hedduutti egaa keessumattuu waraana dhaabuu wajjin wal qabatee walii galteewwan garaa garaa dhagaa haala gabbisa Yuraaneemii irratti kan isaan marii garaa garaa geessaa turan haa ta'u malee inni miilanaa kun immoo egaa ulaan Hormuuz itti fufsiisuuf keessumattuu du'aa keessatti marii teeknikaa eegaluu maddeen dhimma kanatti dhiyeenya qabanii fi aangawoonni kan isaan ibsaa jiran jechuudha mariin kun immoo waliigaltee wal hubannoo waraana dhaabuu fi ji'a darbe keessaa kan mallatteeffamee bu'uura godhachuudhaan jechuudha kunis immoo gara fuulduraatti egaa abdii cimaa kan agarsiisus jedhameeti kan eegamaa jiru kanarratti egaa BBC'n gabaasan akka baasitti gara fuulduraatti illee ulaan Hormuuz kun akka waliigaltee xumuraarra ga'amus abdii kan eegamu ta'a jechuudha walumaa galatti odeeffannoo tibbana miidiyaalee keenya guyyaa irratti qabadde kanneen turan. Ayyee galatoomii fayyaraa odeeffannoo tibbana miidiyaalee irraa waan nu qabsiisteef. Galatoomii. Ayyee. odulee keenya irraa osoo hin xumuriin dura al tokko hangafoota isaanii siin yaadachiifna. Misoomni qarqara lageenii kan Inxooxxoo hanga Qacanee jiru rakkoolee saamicha dabalatee kanneen biroo kanaan dura mudachaa turaniif furmaata fideeraa jedhan jiraattonni naannawichaa. Nageenya bulchiinsa sablammii Oromoo waareessuuf humna callisaa jiru cimsuun akka barbaachisu bulchaan olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Ahmad Alii himan. Odulee keenya har'aa asirratti xumurree jirra. Sagantaalee keenyaaf waliin turtii gaarii.